Takkatti insha Allah wanti harka kan nus hin jirtu, qabbanaa fi qaaxiraa wanti hin jirus hin jirtu. Waan qaaxiraa na gootes waan ta'eefis naa beeka. Eenyu jecha nama qaalii Doktor Furmaateedha jecha. Nama guyyaa xiiqii, guyyaa jabaa, guyyaa iyyi tiyya na dhaamte, iyya tiyya akka ifan naa ibse, ifaa ija jiruu tiyyaate Furmaatee. Amma kun laalaa suutu Hin dubbatin. Atattamaan baafachuu feena. Nuti maqaa keetii sin dhooynu. Ofuma ta'e. Kana atattamaan baafachuu itti kaaye. Shashalata kana. Akkuma jirtu ol kaase. Akka itti Manatti irraa cabsina boo. Eh? Manatti irraa cabsina. Manatti irraa cabsina kan laa mishaara irraa murra malee ta'uu kan cabsu. Hin garraan bakka tokko hin dubbatin illee naan jeen dubbadhullee handiin. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota keenya qaqqaaliiwwan ilmaa Oromoo kan gola addunyaa mara keessatti argamtan. Eegaa har'a as geenyee jirra kunoo. Gammannee, baga gammaddanii, gammachuun ta duraa tanumaa. Eegaa har'aan tana Furmaatee waan isiin keessa turte, haala keessa turre hundaa'uu ni beeytanii. Har'aan tana kunoo rakkoo san hunda keessa isii akkasitti shanshalataan hidhamte, rakkoo san keessa naqanii, bikka ilmi namaa silaa seenuu hin qabne, re'ee itti hidhuu hin taane keessatti hidhanii rakkisanii, qoonqoo malee achitti isii cafaqaa turan. San irraa haala kamiin baaftan yoo keettan taates, haala itti baafnes gaa akkuma viidiyoo tana dura gadhiifamte gartee irratti arkaa jirtanitti har'aan tana kunoo as geenyee jirra. Miidhaa fi ulee fi gartee nyaataa fi dhugaatii dhabuudhaan waan miidhamte malee, har'a kunoo Aashaalleen kunoo akkana bira teessi. Waa ni gaddinaa siin jennu gaa, alhamdulillahi, rabbiif galata galchuun dirqama waan taateef rabbiif dirqama galata galchina jenneeti asii wal geenyee kunoo isiiniis. Namootan hordoftoota kiyya kan rakkatee jiru, ilmaan Oromoo kan gola addunyaa tana mara keessatti argamu hundi rakkatanii waan jiraniif na arkuu qabanii, dirqama kaameraa seenuun qaba jettee isiis kunoo mana galchine, sanshalata saniis akka agartan sanitti irraa cabsine bira teenyee viidiyoo kana isinii waraabuuf dirqamne gaayi. Mee firii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya qaaliiwwan ilmaan Oromoodha, jiraadha, ni jirra. Abshiir, abshiir, gammachuu bara. Gammachuu. Har'a gaa kunoo guyyaan guyyaa gammachuuti. Akka hattuutti Furmaatee gartee meegaa rakkoo isin jirtu goda hantuutaa keessaa baafnee finne. Mee ol qabi Bakka garsiisi namni yoo galuu keessa miti. Bakka namni galuu miti. Bakka akkasii sana. Silaa bakki san bakka namni galu taate, bakka dabbaalee fi gartee mee waan jibban fa'aa ofirraa itti guuranitti Furmaatee achi keessatti hanga kana hidhaa jirti. Intala sanallee akkasuma Rabbiin gartee meegaa Haa galatoomte isiin san. Wallahi isiisan galata guddaa gartee meegaa, garuu akka itti galchuun of hin beeynu. Furmaatee bakka isin jirtu isumaatu nu hime, hatattamaan akkasitti dhooysatti itti dhayne, kallattiidhaan gartee meegaa sanuu loddokochaa. Alhamdulillah, egaa kunoo baafnee akka itti finnees numaatu beekaa, akka itti achi keessaa fuunes numaatu beekaa. Silsilaata irra jiru sanis hedduu takka jawaadeen cafaqee irraa cabsee, wantiti waan hin cabne waan daandawee daanda'ullee gartee meegaa humna fixate hin jennu, wanni danda'u hundi humna fixachuufi miti. Maal danda'a bineensi hoo bineensa safaaxaati eenyu muruu danda'a? Qulfiinis hoo Sibiila bara sibiilli kam danda'a? Kanaan laa asirraa cimee ni beektaa? Isa laal, isa bakka kana jiru tokkoo fi isa kanaa cabe laal. Akkuma laasitti adda laal. Kunuu cafaqqiin odoo isaa saniif cabe malee Inni kiyya sibiilli gurraachomeef danda'e. Laal illee gala galee jiru hin gartuu. Qubna kana. Akka osoo cafaquuti. Obboleettii teenya intala Oromoo san qaalii namaa isiisan viidiyoodhaan asillee isinii baasuu baannu baasuu hin feene. Maaliif? Gurbaan san isiisan irratti miskiina miciyoonii tarkaanfii irra fudhachuu waan danda'uuf jecha nan baasinaadhaa jette. Miciyoon san maallaqa Jawaadee irraa haa xalabattu yookaan haa barbaaddu haa gaafattu malee, miciyoon san ilmoo namaati. Isinilleen hordoftoonni keenya akka nu dhaamtanitti duwwaa kophaa bira hin dhaqinaa, intaluma sanuu hin amaninaadhaa jechaa turtanii, garuu immoo intalti san taateen argamne baay'ee baay'ee takka gaariidha. Garaan na dadhabeetiin isii waywaaddu, isii akkasii iyyitu, isii kophatti akkasii cafaqanii biraachi deemanii isaanii wal mari'atuun carraan harkadhe saniif fayyadamee isin dafaatti kottaa isiniin jeetan jettuun sagalee xiyyaa fi gartee footoo suuraa xiyyallee viidiyoo qilleensarra nan baasinaa, lubbuu xiyyaaf waan hin sodaadhuuf uummanni mujiriimaa jette. Laakiin immoo haa ta'u, isiin san haa galatoomtu, waan isiisanii galataan isiisaniif galchu Bakka goonee fi har'a. Akkaan itti dubbadhu hin qabu. Isummaan sanuu bakka sanii baga bilisoomte. Baga bilisoomte, kana keessa carraa kana fayyadamteeti. Isuma sanuu asumaanuu mala dhooyinee fi nutis rabbi wajjin kan mala namaa dhoohu rabbuma. Hedduu takka nu wajji ifaajee gootee intalti sanii. Galatoomiin siin jaa obboleettii teenya bakka jirtutti inshaallah rakkoo tee Ilmaan rakkoo Oromoo kan teenya. wajjin xaarii godhaa jiranilleen akkasumatti tufifnee jawaate jiin waan jettu. Ilmaan Oromoo hundi keessanuu obboleettiin dhalaadha amaanaadha dubartiin amaanaadha akkuma ergamaan aalamaa jeetti dubartiin amaana jee dubartiin hedduu takka amaanaa haadha manaati haadha ilmaati obboleettiidha obboleessa ta dhaltus dubartuma kanaaf isiin sanis xiqqishoo cunqursaa wayii jala turtee xiqqoo Rabbi warra duraa akka carraa ta'e afaaniin waan san nuun jettuusi humaa san huma takkaa miti an bakkummaan san dubartii ta'ee mana hedduu dhawamee duubaayii natti isin koflinaa akka waan san itti akkas ta'ee intalti san wajjin bakka san bira dhaabbadhee dubartii ta'e intalti san osoo nan beekne an qaanii fidanii ol seenee firraa ol qabee furmaatee harkutti hin beekne an furmaatee silaa waan san waan biraatiin ta'umaafuu kaanee humna hedduun nu duuba jira nu maanqa kana qofaa kaameera bee maaliif iccitiidha wanti kuni Nummaa sadeen kun wanni gartee kaameeraa seennee caalaa akkuma sagalee isaa dhageessaa dhagaa turtanitti kaameeraa nu maraa ture. Naafi firii agartanii nama hedduu jira humna hedduu jira seexaramtee jirti lafti saniis. Kanaaf ilaa hanqa abbaan manaa barbaadamaa jirutti waan jabduudhaan dalagamee dalagamaa jiraas. Bakka naannoo san dukkaanni suuparmaarkeetii gurguddaanis hin jirre kaameeraan akka naannoo sanitti godhamu hunda qaama mootummaadhaatiin waan kana nuu dhaamee yeroo achirraa kaanuus waa hedduu dalagamaa jira. Hanqa gartee nuti as baanee isinii marru malee dalagaan jajjabduun dalagamteesi alhamdulillah itti fufti. Wasakoonni gartee magaalaa tana keessa jira warroottan waan akkanaa tonkanyaa namarra yaadan kuni hanqa xaragamee dhuman takkatti insha Allah wanti harka kan nus hin jirtu qabbanaa fi qaaxiraa wanti hin joos hin jirtu waan qaaxiraa nagootes waan ta'eefis naa beeka eenyu jecha nama qaalii doktor Furmaateedha jecha. Nama guyyaa xiiqii guyyaa jabaa guyyaa iyyi tiyya na dhaamte iyya tiyya akka ifan naa ibse ifaa ija jiruu tiyyaate Furmaateen nama daa'imman kiyya Aishaa tiyya okatti hidhatte irra cafaqamaa turte. Isoo waan takka nikaan kiyya irra hin turiin gaafa sanitti irra tumamaa turte. Bilisee tiyyaa fi sabaa tiyyeef jalatti akka gartee handaaqqottiif jala qabdee irra cafaqamaa turtee irra falaxamaa turtee dhiinnii isiidhaa irra bahaa ture wareegama furmaateen narra goote galata isiidhaan galchine ani Irra ciiftee fi fuudhamtee sababattee jirti. Waan isiin gartee narra taate san hin taaneefi hin deebifneefi hundummaan keenyaa akka beeytanitti kanaafuu furmaateen galanni isiidhaa jannata. Galanni isiidha ilmaan Oromoo biratti waan guddaadha. Fakkeenya anaafi waan jabduudha. Wirtuu lafee duuddaati. Akkuma namni dura jee turetti. Warroota nu wajjin bu'aa bahii kee dabartanis deebi'ee gola aartii balloo baabaa haa rabbi sitti haa bal'isu. Inshaallah kanuma bal'isu. Rabbumaa buleessa kiyya baar Sufiyaan. Atis fayyaa akka baaraa rabbi sitti haa kennu. Bakka gartee harka cubbuutiin dhoomte san insha Allah rabbiin ni deebisaa fi rabbiin harka isaa ka dhugaatiin siif haa qabatu teetiisi dhugaan tee baate hin dhooyfamtu hanqa faranni dhooysina jaanii baala meeqa irra cabsaniis baar keenya hayni kee dhokoteetiis waan dhumaatii miti maqaan keetiis baari baar akkasi dhugaa akka baaraa obsaa Dhugaa akka baaraatiis agartee waa meeqaa bahee waa meeqa keessaas dabarte kanaafuu rabbiin irra si haa aansu irra aante jechaa eda kalee isaa jecha keessa fayyadaman tokko faanaan dhaga'ee furmaateen itti milkoofne baar fi fatiyaa faa wulii warrootni hafe balloo faa jettan abadan waa takkaas hin gootan rabbi qabanii rabbi qabna. Inshaallah hasbunallahu wa ni'mal wakiil wa ni'mal mawlaanaa jecha tokkicha kanaatuutu shiree isin yaaddan bittinneessa galatoomaa umrii naa dheeradhaa gola aartii balloo warroota citaa hanqa kana hedduudha maqaa dha'uu hin feene beekaatii iccitiidha hanqa kana maqaa walaa dha'uu hin waliin jenne dhugattiin isin hima warroota shamarrootan hedduu keessan du'aayis nu godhaa turtan. Gargaarsa nuu taatan, du'aa'ii teessanii nu bira dhaabbattanii, bilbilaanis gama duubaatiin nu bilbiltanii, gama keessaatiin waa'ee hedduu jajjabeessaa turtan, yaada nuu kennaa turtan. Galatoomaa, umurii isin rabbi isin haa dheeressu. Mee yaaboo haasoo isin dheeredhe. Rakkoon qabu. Akkasitti egaa hordoftoota keenya, akkuma obboleessa keenya Jawaadee nuuf jedhetti, kunoo Furmaateen hedduullee dubbachuu hin dandeessu egaa, hedduus ol ka'uun ol kaateetis sochii godhuu hin dandeessu, qaamni kun waan quqqucaacamee jiruuf dhahichaa fi kanaa wajjin. Egaa ilmaan Oromoo qaqqaaliiwwan kan gola addunyaa mara keessa jirtanii, bakkuma jirtanii irraa du'aa keessanis qeebalan ta'e, alhamdulillah rabbil alamin, baga gammaddan isiniin jecha. Ilmaan Oromoo kan biyya tana keessa hin jirtaniis, akkuma Jawaadee nuu jeetti, Balloo Baarsuu fi Nasruu yookaanis gola aartii fa'a. Warroota biraa maqaan dhahini golochaa fa'a malee warra as bee malee beekaati. Dubartoonnis hedduu jira kan nu wajjin ifaajee godhaa turanii. Qobboo'uut fa'aadhaa jira. Gurmaateenis as baatee. Gurmee hedduu jira. Baga jiraattanii, galatoomaadha. Du'aan teessanis dalayde, laffaatiin teenanis milkooyinee kunoo baafnee jirra inshaallah. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan tura.